Nagafi araari waaqayyo hunduma keessaniif haa ta'u jecha akkam jirtu hordoftoota qophii sagantaa keenya kun qophii ilaalaa entertainment sagantaa kana qopheessuun kan isin bira turu aan Amaanu'eel Taaddasaati. Haga qophii sagantaa keenyaattiin waliin turaan affeerraa keenyadha. Namoonni maatii nuuf hin taane yoo jiraattan maatii keenya taasisaniin jenna. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Maatii keenya taasisaniin jenna. Egaa akkuma argaa turtan karaa sooshaal miidiyaa gubbaarratti namni Waaqayyoo Raajii Masarat magaalaa Naqamteerraa ka'uun waldaa isaanii keessaatii ba'anii har'a addunyaaf eebba guddaa kan ta'aa jiran biyya Dubaay jedhamtu akka isaan imalanii achi jiran hundumti keessaniyyuu quba qabduu jedheen amana. Egaa sagantaa kana tursii gaarii akka waliin qabaannu hawwii guddaan isiniif qaba. Namoonni suuraa isaanii YouTube irraa akka ilaalaa jirtan kanatti hojii gurguddaa biyya Dubaay keessatti hojjechaa akka jiran Waaqayyo hojii gurguddaatiin hojjechaa akka jiran ragaa nuuf ba'aa jiru jechuudha. Namoonni tokko tokko sooshaal miidiyaa isaanii gubbaarratti kan isaan maxxansaa jiran waan gaarii akka ta'ee jiru, hojiin Waaqayyoo akka hojjetamaa jiru, akkasumas immoo hafuurri Waaqayyoo bakka sana buufatee akka jiru, ijoolleen fayyanii akka isaan jiran, akkasumas immoo namoonni gooftaa Yesuus Kiristoositti hin amanne akka isaan amanan. Egaa akkuma beekamu biyya Dubaay sanaaf eebbi guddaa ta'eera jechuun biyyattii sanarraa namoonni Waaqayyoo achi kan isaan jiran Raajii Masarat Taayyee, Raajii Zakkaariyaas Faarfataa Addisuu Waa'imaa ta'u. Egaa namoonni Waaqayyoo miilli isaanii faanni isaanii achi seenuun eebbi biyyatti qaqqabeera, eebbi nu qaqqabeera jedhuun ijoolleen biyya sana jiraatan, ijoolleen keenya sooshaal miidiyaa isaanii yookaan feesbuukii gubbaa irratti maxxansaa turaniiru. Gammachuu guddaan nutti dhaga'ameera, baay'ee gammanneerra, akkasumas Waaqayyoo nu argeera, nu yaadateera jechuun maxxansaa turaniiru jechuudha. Egaa kan nu ba'u ijoolleen kun fayyuun isaanii mirkanaa'eera jechuudha. Fayyineerra Waaqayyo nu gargaareera, nama kana umurii isaanii Waaqayyo nuuf haa dheeressuu jechuun galateeffachaa turaniiru jechuudha. Egaa tursii konfiraansii biyya Dubaay keessatti ammallee achi jiru waaqeffannaan akka gaariitti obboleessi keenya Faarfataa Addisuu Waa'imaan waaqeffachiisuun faarfannaa uummataaf abdii namatti horu, jireenyi isaanii kan yaaddoodhaan guutamee faarfannaa kanaan jajjabaachaa akka isaan abdii horachaa jiraataniif faarfannaa karaa faarfannaallee ergaan nu darbeera Waaqayyo isaan ayibbisuu jechuun namoota kana galateeffachaa turanii jechuudha. Egaa namoonni yaada adda addaa qabdan karaa keessoo dhufuun dubbattan isiniin jedhu. Namoonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti fayyisaa lubbuu keessanii godhatanii hin fudhanne yoo jiraattan akka dhuftan isiniin jedhu. Egaa lubbuun baay'ee kan cabee fayyee, kan dhukkubsatee fayyee, dubbiin jireenyaa sagaleen bara baraa itti lallabamee namoota hagaafii garaagaraa keessa jiraniif deebiin kennamee jedhu sooshaal miidiyaa Araaraa TV irratti kan lakkifamee jiru jechuudha. Egaa namoota adda addaatiin yeroo baay'ee namoota keenyatti fayyadamuu hin dandeenye nuti namoota Waaqayyo nuuf laate kanatti hundumti keessaniyyuu fayyadamaa irraatii, eebba Waaqayyoo furadhaa irraatii, qooddadhaa isiniin jenna Waaqayyoo bara keessan afe eebbisu. Egaa Raajiin Masarat namoota namaaf yaadan akkasumas ofirraa darbuun namoota harka qalleeyyii gargaaraa oolan, namoota Waaqayyoo dibee nuuf kennee Waaqayyoo hojii gurguddaattiin hojjechaa jiru kanatti fayyadamuun dirqama keenyadha. Namoota harka qalleeyyii gargaaraa jiran namoota rakkina adda addaa keessa jiran rakkoo isaanii Waaqayyo waliin ta'uun furmaata itti gochuun namoota kan gargaaraa jiran keessaa isaan nama tokko jechuudha. Egaa biyya Dubaay kana keessatti immoo namootni baay'een rakkoo adda addaa qabu, rakkoo isaanii keessaatii ba'anii
kuno arra namagalata tani waq iyo galati fachajira waq iyo umri sani barasani jirenya sani hai bisu jechun namoni galati fachaturan illejru akas rajini zakariyas kadannaad aan akkasumas lallabaani ummata kana tajaajila turaniiru jechuudha waaqayyo barakeessan hafe aybisu siniin jenna ijoollee keenya biyya adda addaa jiran akkasumas immoo rakkoo adda addaa keessa jiran kana baga qaqqabdaniif siniin jenna kanumaan wal qabatee faarfataan addisuus akkasuma ijoollee keenya jajjabeessuu bira dhaabbachuu qabna waaqayyo isaan gargaaraa akka rakkoo kana keessa jiranitti hin hafanii waaqayyo seenaa isaanii bara isaanii jireenya isaanii maatii isaanii hin jijjiira jechuun inillee dubbatee jira jechuudha. Kanumaan wal qabatee faarfataan biqilaa nama jaallatamaa nama kabajamaa mucaa ol adiimaa nama nuyi jaallannu ayyaanni waaqayyoo kan irraati dubbatu kan irraati eebbifamne kan ayyaana waaqayyoo irraa qoodanne barree kan immoo itti irraati ittiin eebbifamne faarfataa biqilaa kabbada nama jaallatamaati jechuudha. Egaa faarfannoota isaa keessaati namootni baay'een kan ittiin fayyaa turtanii jirtu namoonni kan jaallatan jirtu akkasumas jaallatamtootiif dinqisiifattoonni isaa kan hamma ammaatti nama kanallee kadhannaatiin jajjabeessaa kan hafuurasaa jaallattan kan ayyaanasaa jaallattan namoonni hedduun keessan jirtu. Kanumaan walqabatee mucaan kun nama ol adiimaati, nama baay'ee jaallatamaadha, nama kallattiidhumaan nama waaqayyoo kan ta'e jechuudha. Egaa faarfannoota isaa hedduutti kan eebbifamaa jirtan egaa yeroo dhiyoo gidduutti immoo faarfannaa albeema qabatee dhufaa jira jechuudha. Faarfannaa albeema kana egaa baay'ee uummanni keenya kan eegaa jiru keessaa faarfannaan kun faarfannaa baay'ee hafuura waaqayyoo kan qabu kan abdii namatti horu abdii jireenya kan namatti horu jechuudha. Egaa faarfannaa babbareedaati egaa faarfataan keenya kan nuuf qabatee dhufee jiru jechuudha. Ammoo albeemi koo kanaatiin egaa isiniin jechuun immoo faarfannaa nuuf fidee jira jechuudha. Faarfannaa inni nuuf fidee dhufee nabaatee jedha. Faarfannaan kun maali? Faarfannaa akkamiiti kan jedhu? Faarfannaa sagalee waaqayyoo gidduu galeeffate. Faarfannaan kun faarfannaa hafuura qabu, faarfannaa namoonni hedduun namoonni ittiin fayyuu qabanidha. Faarfannaa waaqayyoo biraatiitti kenname waan ta'eef faarfannaa kana egaa yuutuubii irratti waan lakkifamuuf faarfannaa kana eegaadha. Faarfannaa kanaan jajjabaa waaqayyoo jireenya keessan bara keessan hin eebbisa jenna. Egaa nama kanaaf kadhachuun, nama kana wajjin ta'uun, nama kana gargaaruun akkasumas immoo bira dhaabbachuun, kadhannaatiin bira dhaabbachuun waan barbaachisaa ta'een nama kana bira dhaabbachuun nama kana gargaaruu qabna siniin jenna. Faarfannaan egaa yoomiyyuu nama kana keessaati burqee yaa'ee hin dhumu waan ta'eef nama kanarraati fayyadamuun dirqama keenyadha. Ayyaana isaarraa qoodachuun dirqama keenyadha siniin jenna. Nama nuyi baay'ee jaallannu waan ta'eef jechuudha. Egaa waaqayyoo si amlikeessu dafiti nuuf lakkisisiin jenna. Egaa faarfannaan kee faarfannaa ayyaana qabu waan ta'eef si eegganna, si dheebonnaa siin jenna. Nama waaqayyoo ulfaadhu siin jenna. Egaa namoonni nama kana jaallatan ammallee jajjabeessuun sabiskiraayibii yuutuubii isaa gochuun biqilaa kabbada kan jedhu oofishaal kan jedhu sabiskiraayibii gochuun bira dhaabbadhaa siin jenna. Akkasumas immoo ilaalaa intarseeman sabiskiraayib sheer laayik gochuun nu faana ta'a isiniin jenna. Nama hojii adda addaa isinii qabannee dhufaa jirra waan ta'eef egaa yuutuubii keenya sabiskiraayib gochuu hin dagatiinaa nu faana ta'a isiniin jenna. Kanumaan wal qabatee namoonni kamiyyuu hamma nuyi asirraati sagantaa keenya xumurreerra siniin jennutti nu biraati akka hin deebinne yaaddi keessa qalbii keessan akka hin deebinne siniin jenna. Nu waliin ta'a siniin jenna jechuudha.